duraan dursee nagaa koo nagaa afuuraan isiniif dhiyeessa. Amantoota addunyaa kanaa maraaf nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'uun jedha. Ani maqaan koo Faarfattuu Seenaa Caalaan jedhama. Bakki dhaloota koo godina Shawaa Lixaa magaalaa Geedoodha. Waldaan ani keessaa tajaajilu waldaa Biiftuu Wangeelaa Geedooti. Dhugaa baatii koo kanarraas dhaloonni baay'ee akka ittiin fayyan abdii guddaan qaba. Dhugaa baatiin koo kunis bara 2013 akkuma manni barumsaa cufameen obboleessa koo bira magaalaa Finfinneen deemeen ture. Garuu otoo mana obboleessa koo bira taa'urra hojjaa tokko tokko hojjedhee sagaleen harka jiru dhaloota biraan ga'uun qaba jedhee murteeffadheen ture. Haa ta'u iyyuu malee isaan booddee hojiis nan argadhee mana namaa otoon hojjechaa jiruu hojiin sun suuqiidha ture. Naasee keessa mudannoo tokkotu na mudata ture. Isaan booddee maatiin ani bira hojjedhu kun amantii miti turan. Garuu ani immoo mindaan koo isaa xiqqaatu guyyaa sanbataa ani waldaa nan naqaa garuu boqonnaa yeroo kaan itti hin barbaaduun jedheen hin ture. Rakkoo hin qabu deemii naan jedhan turan. Achumarraan anis guyyaa sanbataa charchii nan deema ture. Utuu man deemu naasee keessa mudannoo tokkotu na mudate. Mudannichis maalidha yoo jettani maatiin kun gara biyya fagoo deemetani maabaran baasaa naan jedhan hin nattaasa'u turan. Achumarraatiin mucaa kiristaana kan heerumtee mana qabdummoo qabu isaan booddee ishee fudhattaniin deemtaniiree kan qobaa keessan deemtaniin jedheeniin. Jennaan isaanoo namni kiristaanni biyya sanatti faana fiiganiitu waraananii ajjeesu malee hin jiraatu naan jedhani. Achumarraan garaan koo na gadde wayyoo yaa Waaqayyoo edaa ammayyuu lafa sagaleen kee hin geenye jiraa jedheetani keessa kootti gadde. Isaan booddee keessa kootti gaddeen bishaan kadhataa asii waldaan itti tajaajilaa ture keessaa fudhadhee deeme qaba. Baqqaa sababiin ani bishaan qullubbii isaanii fuudhanii gara biyya sanaa deemanii manicha hafamee jiru immoo jira ture. Baqqaa nan murteesse galee qullubbii sanatti bishaan kadhataa kana naquun qaba. Sababii qullubbii sana bishaan kadhataa kun tuqee fi wangeelli lafa sana ga'uu qaba. Hundeen jallinaa dhaloota lafa sanaa nyaatu immoo gara galuu qaba jedhee tan murteessen ture. Achumarraan anis galeetanii gaafa isaan gadi ba'anii anaaf isaan duwwaatu manichatti galaa. Anis oskee itti naqeen yaa Waaqayyoo gooftaa ila qullubbiin kun yoo ulfina kee miti ta'e haa tortoru. Sababii bishaan kun qullubbii kana tuqeef immoo yaa Waaqayyoo gooftaa dubbiin sagalee kee lafa sana haa ga'u. Hundeen jallinaa dhaloota nyaatummoo haa gara galu jedheetan itti naqe. Achumarraan isaanis fudhatanii gara biyyichaa hin deeman. Achumarraan silkiidaa wallaafin silkii naa kaasuu didde. Achumarraan ammas buleedaa wallaafin naa kaasuu didde. Achumarraan anoosim jedheen taa'ee naaseema keessa gaafa guyyaa 28 jimaata galte. Achumarraan galteetu dafiite amma suuqii cufiitii koottuu naan jette. Achumarraan anis fiigeetan suuqii cufee nan gale. Achumarraan isheenoo kunoo sababii ati qullubbii qabatteef qullubbiin hin tortore nama meenxee qabachiiste naan jedhan jette baay'ee na lolte. Achumarraa maal isa kaanoo nan hojjedha yaaduma akkasin harkatti ta'e ta'innaadheetani sim jedhee tan gadi ba'eedhani baqqaa nan dhiisen ture. Isaan booddee baay'ee na lollaanin baqqaa anoo naasee magaafa soddomaa mucaadhaan koottuu na fuudhii jedhee tan daawwaladhe. Achumarraan gaafa mucaan na fuudhuu fiigdee dhuftu kun nama Waaqaa maaliiti kan gabaa ayyaanaan irratti gattee deemtu baqqaa gabaama ayyaana kanallee dabarsitee haa deemtu jetteeniin. Achumarraan baqqaa namni Waaqaa dhiifama namaaf godhaa dhiifama godhiif jennaan anis dhiifama godhee fitan biran taa'e. Achumarraatiin qaammee keessaa qaammee tokko ka'e kadhachuun jammare ture. Otoo man kadhachaa jiruu qaammee gaafa lamaaf gaafa sadiis galii xumuradhu naan hin jettu ture. Isaan booddee qaammee gaafa sadii geesseetu roobiidha. Durayyuu immoo roobiif jimaata yeroon kadhadhu galii xumuradhu naan jetti ture. Galiitii xumuradhu naan jette roobii. Achumarraan anis roobii sana xumurachuuf gaafan galu haati wajjin charchii dhaqu mana isaaniitii kadhannaa kadhachaa jiru turan. Achumarraan anis manatti galee qursii nyaachurra sagalee Waaqayyoo si lallabamu dhaga'ee deebi'uun qaba jedheen gara kadhatichaatti hin gore. Yeroo man kadhatichatti goru kadhannichi gara xumuraati. Garuu Waaqayyoo yeruma sanatti
akkas jedhee natti dubbate waanan siin hojjechuuf lafa kana si fideen qaba otoo waanan ittiin siin hojjechuuf lafa kana siin fidee hin hojjetiin lafa kanaa hin deemin jedheetu natti dubbata ture anis eeshi jedheen isaan booddee sagalicha of irratti dhaga'eetanii gara manaa galuu dhiiseen ammas fiigeen iddooma hojiittan deebi'een ture isaan booddee gaafan deebi'uu xumuratteennaan eeyeen jedheen achumarraan akkasittiin dabarseetan isaan booddee ayyaanas dabarseenii ammas gaafa ayyaanni darbee gaafa hojjaa duraa gaafanani kadhannaa jammaru kanaan booddee hin kadhatinii kanaan booddee maal hojii kadhatta naan jette isaan booddee maaliyyoon kadhatte foon koo miidhama malee foon keessantu miidhama ani nan kadhadha ani hin dhiisuun jedheniin isaan booddee gaafanani jedhuunin baay'ee na lolti ture sababiin ani ganama qursii dideefi isaan booddee gaafii 11tti naa kennitti gaafii immoo ooleen bulan ture isaan booddee tooman akkasittiin deddeebi'u baruma 2014 keessaa gaafa guyyaa 10 isaan booddee isheen hoogganamaa kaateetu har'a charchii hin dhattu ani qodaaf dachuu markaatoon deemaa naan jette achumarraan akkamittiin ani mana waaqayyoo koo hafa kan inni ani hojii kana simbira hojjedhuufi waanan nyaadhuuf waanan dhugu dhabeen miti sagaleen harka jiru dhaloota biraan ga'uufi maleen jedheen hin dhattu siin jedhee hin dhattu naan jette isaan booddee anis eeshi rakkoon qabu har'aa fanafa malee ani mana waaqayyoo koo hin hafu jedheniin achumarraan isheenis waanan ani hojjedhu siin jedhe hin hojjetta jennaan rakkoon qabu nan hojjedhan jedheen achumarraan burtukaana peestaalii tokko hiddii hooloo peestaalii tokko qimamii biraa immoo kan moonyee sibiilaatti tumamu immoo qobaatti eebichi immoo qeechuma jira eebichichas isaan booddee burtukaanichaaf hiddii hoolicha walitti tuminaan jette isaan booddee isa sana immoo moonyee sibiilaatti qobaatti tumii hidhii kaayinaan jetteetu duubaan balbalanatti qolloftee hin sokkite ture harkan keessa isaatii 10 achumarraan anis yaa waaqayyoo waa'ee koo ana caalaa situ beeka jedheetanii waaqayyoon kadhatteetanii sesheen ajajje sana lafti bariinaan tumuuttan ba'een ture otoo man tumaa jiruu isaan booddee saafaa wayitti kobbocheesseetanii nan ka'an ture isaan booddee moonyee sibiilaatti tuminaan jette tumee gaafanani hidhee biran darbadhu sagaleen itti naqinaan jedhuun irraa dubbatama ture yeroo nani bishaanichatti qimamicha san moonyee sibiilaatti tume itti naqu achiin booddee bishaanicha siin nolee natti doffe ani maal akka ta'us hin beekun ture baqqa waan isheen na ajajjeef immoo tumuun qaba jedheen hojjedhe gaafa bishaanichi xanatti donfuu fiigee tan mana seenee gaafan ofirra garagalu manni qodaa immoo kibbichuma keessa jira kan isheen makiinaa irraa buustee keessa qodaanattu ture achuma keessaatii jawween fiigaa dhufeetu bishaanichatti asiin gadee namme isaan booddee ibidda samiirraa dhufeen irra bu'ee isaan booddee bitakkoos mirgakkoos ergamoota dhaabata isaan booda baqqaa Ermiyaas boqonnaa 1:8 hin sodaatin ani si oolchuudhaaf si wajjin hin jira kan jedhu naa dubbifama ture achumarraatiin gaafa bishaanicha dhugee gara kootti deemuuf jedhu waaqayyo immoo baruma 2013 waldaa keenya keessatti karaa raajii yaadataa tarrafa kakuu gurguddaanaaf gala ture bara kanaan booddeetti harka kee farraba keetiin ta'een wanta dhalootaaf hin diigamneen siin diiga jedhee waaqayyo kakuunaaf gala anis kakuu kana abdiif amantiin ofirratti dheegaan deema ture achumarraan sagalee kana xammas dhufee natti haasa'ama ture gaafanni afaan banate birrii gosa gosaan fuudhee gara nani jirutti qajeelu achumarraan anis harka koo ol kaafadheetan ilmi waaqayyoo hojii seexanootaa diiguudhaaf mul'ate maqaa gooftaa yesuus hin du'iin jedheen isaan booddee iddooma geegeetu achumatti birrichi dhiigatti jijjiiramee dhiiga hooqqisu jammare isaan booddee gaafannachitti du'uuti isaan booddee du'uusaa gaafan baruu ergamootuma kanatu na gargaara ture baqqa lafarra gottoteetanii ergamootuma kana faanaa geessee shintibeetitti dursa karaa mataasa sana mukaatiin asiin gadee gasheetanii shintibeetitti asiin gadee naqan ture achumarraan gaafa shintibeetitti naqu ani anuma ta'uu kun of baree ergamoonni sunis na biraa sokkanii gaafan harka koo laalu harki koo baay'ee na dhidhii ta'e fuulli koo baay'ee na dhidhii ta'e of argee achumarraan ergamoonni kun na biraa sokkanii isaan booddee amma yoo natti dhufte gaa anan ammoo isan hojjedhu siin jedhe meerree naan jetti garuu burtukaanicha oddoon fiduu hin qabu hiddii hoolicha oddoon fiduu hin qabu eebichichi qeechuma keessa jira
isaan booda baqqaa daddafee kibbicha boonoo banee dhiqeetani eebichicha cabsadhee tumeetani akka waan iddiin hoolichaas keessa lukobbocheesseef hin naabe. Achumarraan yeroo jawwichi duutti qodaashiin markaatoo feetee dhufaa jirtummoo makiinaarra garagalee dindila keessatti jalaa dhumeera. Isaan booda fiigdee dhufte sheenoo. Har'a qodaan koo hin dhume waan hin hojjedhu siin jedhe hojjettee naan jennaan hojjedheeran jedheeniin. Achumarraan amma baqqaati dafii qulfii fuudhii suuqii deeminaan jette. Ishi jedheetan isaan booddee anis qulfii fuudheetan fiige. Achumarraan baqqaa bilbila koo immoo gaafa qidaamee sana suuqitti dhiise waan hin galeefi bilbila koo bira karaan ga'u duras barbaadaan jira. Shaarbii maradheetan fiigee suuqiin naqe. Gaafan suuqii dhaqu sheenoo seentee dhabdee na duuba fiigaa dhufte. Achumarraan maal argite har'a jennaan ani homaayyuu nagarre maalan argeren jedheen. Maal argite natti minnaan homaa nagarre mana obboleessa kootti daawwaladhan jedheen. Achumarraan hin daawwalatin jette fiigde na fuulduratti kufte. Achumarraan anis nan niisee isaan booddee utooma gaaficha teenyutu homaan gurguriin galle nuno. Gaafa galluutii isheenoo nagama teessi akka maraatu wayii taateetti isaan booddeen immoo gamana ishii taa'etani bilbila koorraa wangeela dubbisa ture. Isaan booddee yoon harkatti argite dureyyuu bilbila keerraa wangeela manattiin dubbisinnaan jetti waan ta'eef fooxaa jala kaa'etanii oskeen dubbisan ture. Achumarraatiin isheenoo har'a mootummaan gurguriin gallaannaan charchina dhoowwitan kanaa fidhannaan. Kanaan booddee charchiin naxxonnaan ani hojii kanan dhiisa malee ani charchiin dhiisuun jedheen. Achumarraatiin eeshi isa bor dubbannaa jennaan eeshi jedheetuman taa'aru sin ajjeesa har'a maal argite jennaan. Gaafa oliin ka'ee na rukutuuf jettu teessichumatti gaddeebiti malee kaatee iddoo koon dhuftu ture. Ammas otuma akkas jettu gara daqiiqa shanii turteetu kunoo namichi guddaan tokko hin duutan duutanaan jedhe narra dhaabbate jetteetu iddoo teessuutii kaatee fuuldura kootti dhuftee darbatamte. Achumarraan anoo irraan ifadda jedhee gaafa bilbila koo lafa kaa'ee harkarra kaa'uuf jedhu isheenoo na jalaa fiigdeetu kutaa ciisa ishiitii seenteetu waan akka araqee xuraawoo fuutee fiddee uffannaa koottis manicha keessa firfirsite. Achumarraan firfirsite isaan booddee sim jedheeman wangeelan dubbisa ture bilbila koorra. Achumarraan firfirsiteetu kutaa ciisa ishiitti deebite. Achumarraan anis akkuma nama rafuu fakkaadhee wangeeluman dubbisa ture. Ammas fiigdee dhuftee maal argite naan jette homaan jedheen. Sagalittis fiigdee dhuftee na gaafatte ani homaahu na garreen jedheen. Achumarraan isheenoo anana rafte fakkaata sa'aatii 11 geesse. Achumarraan anis isheen dhufuu dinnaan kadhachuun jalqabe. Otoo man kadhachaa jiruutii sagaleen lafa kanaa bayii naan jedhuun naa dhufa ture. Achumarraatiin otoo man kadhaticha keessa jiru bilbilee obboleessa koo waammachuuf qarshii bilbila koo keessaa hin qabu. Bayee taaskii yaabbachuuf qarshii harka koo irraa hin qabu. Akka carraas immoo buukiin koo badee baafachuu dhaqe jennaan iyyuu yoo waajjira poolisii irraa barreessite malee baafachuu hin dandeessu naan jedhan. Isaan booddee maalan godha jedhee ta'ee yaadan tureetu man kadhaticha keessa jiru. Achumarraan Ermiyaas boqonnaa 11 lakkoofsa 29 yaada ani isiniif yaada anuma duwwaatu beeka kan jedhutu naa dhufa ture. Isaan booddee anis sagalee kana dhageen baqqaa yaa Waaqayyo yaadanaaf qabda. Kaleessas bineensicha nan nyaachifne moo'icha kan koo goote har'as akkanan itti fira koo bira ga'uuf ati yaadanaaf qabda jedheen. Achiin booddee kadhannicha xumuree nan ba'a jedhee gaafa shaanxaa koo fudhadhu utaaltee shaanxaa koo harkatti qabde. Achumarraan shaanxaa koo naa gadhiisaan jedheen. Achumarraan naa gadhiisuu didde. Isaan booddee gaafannanii shaanxaa koo harkaa fudhattee bahu. Isaan booddee otoonii shaanxaa koo harkaa fudhattee hin bahin dursa shaanxaa koo karaa hunduma isaatiin babbantee firfirsite. Gaafa ishiin firfirsitu isaan booddee ajandaa faarfannaa koo nan dhooskan ture. Yeroo faarfannaan naa dhufu kaartoonii baqas keetanii ishee immoo os keetan galeen ajandaa faarfannaa koo irratti hin garagashan ture. Ajandaan faarfannaa koo gaafa darbatamee gaafa ishee shaanxaa koo urguuftu na fuuldura bu'u isatti mortuudha miti naan jette. Isatti morri kee diigamedhaan jedheeniin. Achumarraatiin isheenoo naatee shaanxaa koos lafatti darbatteetu kutaa ciisa ishiitti ol deebite. Achumarraan gaafannani uffata koo sassaabbadhee ajandaa faarfannaa koos deeffadhee nan baha jedhu silaa sin ajjeesee saaxinii tokkotti sin awwaala jedheetan jennaan. Ani haadhan nabe malee abbaa moo obbolaan nabe kanatti na ejjeeste na awwaaltu jedhee jecha kana duwwaa jedheenitan kibbichaa bayeetan sokkeen ture.
achin boode ergan ani bayede meti otoman ani tikko hin turini namni waqayyo tokko natti dufe ototin bane te yu waqayyo na erge ani sibasu dafida nan jedetu wante te kan hunduma sakka wan nebre jrutti natta sa turi gafani natta sau ani gadde boye fira gafan gadi tau aloni baye na chitti nutti nanna uturani achumarrati ninno dinkin ta injru wante te te darbe rejretu harka ko na qabe aloti sana gidduda harka ko na qabe na fude sokkature achumarrana china butetu waqayyo wan lafa kana sifidef sino jeddera isa ebba dalota ko tinyata singala fachu fil lafa kana sifide kana ambodde gali dalota fduga bay sin jeda waqayyo nan jedetu qashi kuma lamaf ibashanna kenni achumarrana nis lakko sibilbila kesani monakenna ka jennan ani bilbila biya lafan qabu bilbila biya waqamale ammas waqayyo yo waye kenetibse iddot jirtutinan nufa nan jede isan bodde e sam fraqabdannan sabbatan jede nini isan bodde akkanani magala sabbata de mufi konkolata naf qabe negegese waqayyo holma akka kana naf ole gabatin ko kana fakkata.